sabagutta siinu hojjatanii Oromoon hunda qubee barachuudhaaf maaliif harkifannaa silaa osoo beekne mataa dura taana carraa gaarii qabnaa barachuudhaaf amma qubee afaan keenyaa baradhaa yaadama xiqqaa fi guddaadhaan kan dhalaa fi dhiiraa haawwanii fi manguddoon kan dubraa dardaraa afaan ifii boruu miti arraa mirga barachuudhaa arganneeti jirraa qubee Oromootiin barruun waliif galaa jaarmaya wallaalummaa cabsaa bahaa hulaa Oromummaa keenya jabeenya haa beeknu afaan saba keenyaa kaanee haa guddifnu bu'aa keenya beekna wayisii dagannaa waan barbaanne mara siini barreeffanna laafaa fi jabaa dheeraa fi gabaabaa sirna tuqaaleetis hunda hundi qaba gammata yaa qubee qooqa Oromoota kan bu'aa ta'e beeku hundi si jaalata yaa ilmaan Oromoo dhaamsaan isinii dhaama kan dabreerraa bara hin ta'inaa jaama. Tukuma gaaffiin saba Oromoo hoggayyuu kanuma anis gaaffiin kiyya kanaa alaa miti gaaffiin saba Oromoo gaaffii sirriidhaati nama walii galee yeroo mala gala saba koo hin sina wal gaafadhaa mala hayyuu qara qabna kamala nuuf malu diinotaas ni qabna gootaa biyyaaf lolu biiflees baay'ee qabna kan darbatee hin dhabne diina sodaa hin qabne kan if booda hin deebine hayyoota ciccimoo warra caffee odaa warra sammuu karaa madda sirna gadaa manguddoos ni qabna dhiira dhalaalachuu kan dubbii qabbanaa bokkuu dubbii tolchuu duuba maaf nuusan maaf mala nuu male saba koo nuu male biyyaan alaa galee wal kumachuu dhiifne yaada tokko taane bakka dogoggorrees qeeqaan sirreessine hamii fi gungummii if duuba lakkifne fedhii teenyaa miti Oromiyaa dursine hamilee ciimtuudhaan wal gargaarsifamne beeka jalaa deemne wallaala gorfanne dhaamsi kiyya kanaan dabarfadhaa Oromoo saba koo isinii jaaladha. Karaa hin qabu yeroo takka malee lammaffaa hin deebi'u karaa irra dabre karaa sobaan dabran deebiin nama dhibaa dubbiin nama sobaa afaan isaa dhibbaa namni sobaan beekne sobaan hin bitamu du'ee dabra malee dhugaa malee hin himu namni soba bare afaan qoraafataa gaafa dhugaa arge mataan lafa qotaa sobbiin namaa miti kamitu ni beekaa dantaa isaatiif cubbuudhaan kakataa. Ibidda daaratu namaa guba. Adda deemuun adda bahuudha. Mookuun kan uumamte iftuu balaa dhufe. Ayyaana kadhachuun gatoo fitataniitti. Nama if kumatu lammiin hin kumatu. Afaaniin dubbataniitti fala argatan. Firri gamaa firaa jennaan kaaloona gamaa looniin jedhe. Afaan qabachuun hunda too'achuudha. Obsaan siilaa garumsa dhugame. Affeelaa oolanii shuumoon biddeenaa hin taatu. Sangaa abbaan gaafa cabsee ollaan ija beeysa. Akkaamatanii dhiisuun diina gabbisuudha. Hidhaa malee xannachi hin dhiigu. Akka waan ifii hortee jirriin daalloo horte. Yamtuu yamtii malee saree ija hin kuulan. Akkaataa barri itti jiru ilmaa baraatuu beeka. Eeboo qabaatanii jinfuu hin darbatan. Ajjeerraa tolchanii dimmuu hin sodaatan. Aadaa fi aduu ni doohatan malee hin badan. Alagaa fi dukkanatti ija hin baasan. Bakka garaan jiru miilli namaa geessa. Alagaa ilkee malee garaa hin argan. Abbaan iyyatu ollaan dirmatan. Arrabaa gababbachuun yaadaan bilchaachuudha. Abbaanuu hin galle farda booyan. Ayyaa malee abbaa hin beeku jetti gangeen. Abbaa manaa jira malee gurri alaa jira. Bagaansi arkee jennaan bagaansi hin dookatin jeehattuun abbaa manaatiin.